Maallaqni ni argama. Ijoolleen Maammush eegale kunoo dubbii. Aboo ani gaafa Maammush dhufu immoo dubbii tana inuma itti cimsa, ajaa'ibatti itti cimsa, na dhagaa, block illee isin godhu laal. Na dhagaa, dhiirri Oromoo 90% akkuma dhalate jira. Surrema godhatee deema. Wallaahi 90% dheedhii. Dhalaan maaliin gammaddii? Dhalaa kennaa kennaa. Maaltu sii barbaachisaa? Dallantee jirti, dalagarra oolte. Simmeetii keetiif hin cinqamu. Chiggaarii ofiitiif, simmeetii ofiitiif bichaa cinqama. Dassee! Kana. Dhiira jechuun si nyaachiseeyyuu nyaanni si tolee, si obaaseeyyuu obaasni si tolee, si aznaanna'eeyyuu maznaanaatiin kee si tolee, si wajjin ooleeyyuu, si wajjin buleeyyuu, si wajjin yeroo dabarsaayyuu, si wajjin turuu kiyyaaf ati gammachuu qabda. Kenna hoo wadala harree? Ani bar jaaladheeti miti wadala harree kan jedhuun bar. Ani jaaladhee isin fakkaata hoggaa 3 guutuu wadala harree kan jedhuun dhiira Oromootiin ani. Fiqirii assaxaatiin hin jiru, fiqirii assaxaatii argamarra fiiguu isaan fakkaata bar argamarra. Ani ture taanaan waan biraa gadi isinii baasaa tarii ani. Ani keessa hin jiru. Dhiirri dhiirummaan isaa bakka algarra jirtu itti fakkaata dhiira Oromoo. No, dhiira jechuun kan dhiira jechisiisuu danda'u, kan dhiirummaa isaa akka shamarri takka masakkarsiiftuuf kan godhuu danda'u algaa bicha irratti miti. Algaa feenan abbaa kiyya wadalli harreellee ni godha, ni dhalcha, meeshaa ofirraa qaba harreelleen. Kanaaf wadala harree kan jedhuun ijoollee teenya parsantiin guddaan ganaadha. Waa hubatu. Shamara tana akkamitti kunuunsaa? Shamara tana akkamitti qabaa? Maaltu isii gammachiisaa? Dalagarra ooltii, biyya Arabaa keessa jirti, madaamin itti yaa ooltii, cinqarra jirti. Waa hedduu harsaa hedduu kafaltee, waa hedduurra ooltee, galgala waan san hunda dagattee iyyuu isiinuu cinqii itti naasoftu. Eegala cinqii ofii. Ani kanaaf Maamush hin dhiisaa isiniin jedha bar, jaaladheeti miti. An fakkeenya mana madaamii keessa yeroo dalagu guyyaa guutuu shinti bayti dhiqee, arabdoota wajjin tacaqaacaqee, nyaata dalagee, galgala yeroon isa haasofsiisu yaada walii share gooneetiniin akka naa hubatuuf, dadhabbii kiyya kana akka naa beekuuf. Inni hoo eegala chiggirii, eegala fedhii ofii malee, waan ofii fedhe haasa'uu malee, waan ofii barbaade dubbatuu malee, dadhabbina keetirratti dallansuu biraa sii dabaluu malee takki online irra taa'ee sitti hin dubbatu. Waa isitti hima. Online irra seena sitti dubbateemi dubbii faallaa sitti dubbata, chiggirii sitti kaasa. Yaa jamaa, laali, ani dhiironni teenya hin bilchaanne, dheedhidha yoo isiniin jedhu jaaladheetii miti. Na dhagaa. Namoonni hedduu YouTube irratti shamara takka maaltu as naanna'a, ijoolleen sabni biraa amma shamara takka maaltu as naanna'a, dhiira tokko maaltu as naanna'a, shamarri takka dhiirarraa maal barbaaddi, dhiirri tokko shamarrarraa maal barbaada wanta jedhu sirriitti wal hubachiisanii viidiyoolee dalaganii, YouTube irratti dalagama, sirriitti hordofanii ni dhaga'anii, psychologically barnoonni hedduu walii dabaraa, walii dubbatama hin fudhatanii, shamarrillee waan inni fedhu godhuuf deemti, dhiirillee. Kenna hoo dhufe wadalli harree. Kennaa sii kennaan hin jiru. Surprise si godhaan hin jiru. Yeroo kan keetitti fayyadamiin hin jiru. Jireenya kee keessa maal jijjiiruu qabdaa hin jiru. Lubbuma tiyya na soorii malee. Raasoddaadin akka ijoollee dhiira Oromoo ni jira. Raasoddaa gibbis. Gibbisinnatii. Indee gibbis bakka raasoddaadii bakka lubbuu tiyya malee. Mana ijaarii keessa jiraanna. Situ ijaara mana, natu sitti ijaara inshaallah. Ani jedhe, ani hoggaa sadiin har'aan yaadattani viidiyoo san namni gallery keessaa hin qabne hin jiru. Ani ilmi dhiiraa tokko mana tiyyatti ol seene taanan gaafa ol lalle hanga shaanxaa isaa qopheeffatu dheeksisu. Feestaaliin baasa. Feestaaliin mana kiyya keessatti na fuudhe taanan. Inuun seenu mana kiyya osoo ta'e iyyuu saree isa godhee, saree isa hanqisee mana kiyyaa baasa. Yaa ta'ee fi mana ofii keessatti naa fuudhu. Kiraa ta'ee qabaatee nan galchuan. Respect kan naa qabu yeroo san. Hoggaa 7 ani inu la wallaahi gin dhiironni kana wallaahi laziim naqaa yaani niqu. Sammuu keessan keessa gaafii ofitti gaafadha. Shamarri teenya maal nurraa dhabde? Shamara teenya maal godhuu qabna? Treat godhamuu qabdi? Yaaduu fi qabna? Maaltu sii gammachiisa? Maaltu sii gaddichiisa? Maal osoo sii godhee immoo gammaduu dandeetti? Homma takka. Maal isinin jedha baran? Indee muka wajjin jiraatu nayyuu isin wajjin jiraatu manna. Sagaxee siqxinnaa ጥግ ድረስ እንዲህ እንዲህ። Ani kanaaf Maamush garuu dhiironni tokko tokko smart inni jirani. Maamush, Maamush. This is Maamush. Maamush osoo marraa dhibballee itti himte, wanni kun na dallansa osoo jette, hin fudhatu. Daa'ima kaa sammuun hin bilchaanne. Maal godha daa'ima hojii deemtan? Dhalaallee dadhabe baran. Shamarallee dadhabde maal goota maamushira galte hoggaa biyaans shamari takka takka bar dhagaa waa'ee shamaraa immoo isin ragaxa amma isin shamaratti zooree ammaan. Hoggaa amma fakkeenya kan waggaa 7 biyya arabaa turee jira alhamdulillah rabbil aalamiin waggaa torbaa kana keessatti waa hedduu dabaree umrii kiyyaas hin kaadu ani. Abbaan manaa kiyyaa haa ta'u raaroodu waa'ee umrii kiyyaa. Amma waggaa 7 tureemi biyya yeroon galu hanga biyya arabaa jiraadhe kana calculate godhaan umrii kiyya. Shamarri takka takka calculate hin gootu. Giiftii tiyya ruuza mana madaamii nyaattuti sammuu kan kee keessa sammuu kan kee natsaa si godhe moo hin galtiimi? Deemtee kinoo daa'ima waggaa 21 waggaa 22titti diramte isiin waggaa 7 waggaa 8 biyya arabaa turte biyaans waggaa 27 waggaa 28 waggaa 29 waggaa 26 mucaan immoo waggaa 23 ganaa meeshaan isaatu hin jabanne dhayxee isarra sakka'amte. Inni immoo gisee sana akkana godhata kan lafaa dhufaa jiraame bakka isuma inni kaanaa gootan malee jedhu. Lakkii maatiin namni kun waan inni kaanaa gootan malee walla okay kootu ni kaase an namoota takkaa lamaa miti kan wal diige kan isinitti maan. Inni ganaa umriin isaa umrii taznaanna'uu, umrii mana caatii ittiin deemuu, umrii hiriyoota isaa wajjin fuafashi jedhu ምንድን ነው ወንድ ልጅና የሆነ ነገር መጠጥ ስል ነው ደስ የምለው የሚባል አባባል አለ። ወንድ ልጅ በሰል ስል ነው ጥሩ። Mus ana ani osoo heerume dhageettaa sitti hima Abdii osoo heerume abbaa manaa kiyya sa achi gwaadaa raffisee saalonii dhufee isinitti iyya dhimma isin hin dhiyeessine gan wallaahi ani la dhiirota teenna hundaa qeequtti hin jiru ani hiriyootan qaba allaa sheedin raahan miidiyaatiif raahan lafaa takkaa miti seriously ani hiriyoota smartii smartiin qaba hiriyoota dhiiraa si jamar shamara miqanya shamaraan ol hin galu ani shamara yeroo tuqamtu quuqama dhibama malee ani just hin miidhamini maaliif miidhamanii hoggaa dheeraa maaf hin dafqa isaanii waan hin taane irra balleessaniif hin quuqamaaf malee shamara mana kiyya hin fidu shamara waliin hiriyummaa hin qabu. Best ጓደኞቼ biyya alaas kan jiran biyyuma an jiru keessallee kan jiran ijoollee dhiirati. Laakiin ani laani xaqqi xaqqiin isaan godha kan abbaa manaa kan haadha manaa qabu haadha manaa isaa akkamitti kunuunsuu qaba laal akkatti funyaan isaa keessa muka galcheetiin itti himaan. Kan jaalallee qabu immoo jaalallee isaa akkamitti kunuunsuu qaba. Kan homaa hin qabne immoo single natii isaatiin dalagaa dalagatee haa jiraatu. Gara hundattuu inuma gorsaan. Wallaan asii real miidiyaa ላይ ነው nama takkatti miti kan mistira himu. Nama hundattuu. Garuu dhiironni keenya baay'inni sagaxeedha baqa bilchaatuu qabdanii kanas bilchaatuu qabdan raahaan nam ani dhiira takkaa miti. Osoo addunyaa kanarra maalumaa dhufe callan godhan si jamman an jireenya kiyya keessa warabbal kaabaa ani jireenya kiyya keessa gammadeetiin jiraadha, dalageetiin jiraadha, dafqa kiyyaan hin jiraadha, dantaa kiyyaa miti eenyumtis na miidhaan jiru, eenyumtis na miidhu. Namooti hedduu jira moo kan miidhamaa jiru. Ijoollee keenya immoo ni agarra, miidiyaa irratti illee lafattis ni agarra, biyya keessattis agarre. Ijoolleen dhiirri Oromoo 90% 100% keessaa 90 dheedhi akka dhalatee jira. Shamarri Oromoo 100% keessaa 70% dheedhi dheedhiin lafa deema. Hin jiru homoo sammuun maafi. Gaafa biyya galte, okay, gaafa biyya galte nama umriin isii gaditti deemtee nikaa godhatti. Maatiin lakkii namni kun sin jiraachisu osoo jedhan never isa malee jetti. Sa'aatii isa malee jettee isatti heerumsiisanii nikaa isii godhan isiin inni sa'aatii isiin biyya arabaa kana keessa shamarri umrii xiqqooni kan biyya arabaa dhuftu gizee biyya arabaa kana dhuftu bilchaattee jirti kalaas. Shamarri hoggaa 13 14nu jireenya ofii qaxxu gootee qabatuu hin dandeettu. Ilmi dhiiraa hoggaa 30 ol kan waa'ee jireenyaa yaadu. Waa'ee ilmaa waa'ee niitii ka yaadu eegalu. Kan hoggaa 40yyuu maammushni jira. Garuu yoo rabbiin ni'imaa ofiitiin sammuu isaa kana aqlii isaa kana bilcheesse malee hoggaa 40nuu maammushima qucci. Daa'ima kan takka hin yaadne hin nyaata hin dhuga shinti beetii ni dhaqa muka isaa rarraasee algaa gubbaa ni ba'a kalaas. Dhumate. Kan akkanaa kun ni jira hoggaa 40 hoggaa 30 illee ni jira. Garuu rabbiin nama akkanaa kana aboo habaan Mansuur nurra haa godhu nuttuu hin qabine nullee hin laalin. Ani yooma maammush ijaan akkatti na laaluyyuu rabbi ija isaa kana akkana haa godhu wallaa lazim dabassi godheetiin jalaa naa dhoysu ana jalaa naa miliqsu hin danda'u ani. Laakiin maamush hin dallanin. Amma immoo maamushi makiinaa haa qabaatu, mana haa qabaatu, dalagaa haa qabaatu, kana kana bichaa miti. Ilmi dhiiraa tokko haadha qaba, obboleeyyan qaba. Yoo haadha yaade, yoo obboleeyyan yaade, dhalaa jaalatu sani yaaduu hin dhiisu. Namni dursa haadha yaade, itti aansee obboleeyyan ofiiti yaade, shamara jaalalaanis haa ta'u bultiinis itti makamu san hedduu takka yaade, hedduu kabaja, hedduu kunuunsa shamara arrabsu. Gadheen maamush. Maamushiin original qualityn. Maammushiin ta'uun jira. Ka osoo hin dalagin akkanumatti taa'eetuma sooramullee jira. Maammushoolii lama maammushiin waa lamatti isin hiikaa. Maammushiin tokko tokko ni dalaga, dalagaa ni qaba. Astasasabiin isaa kan daa'imaati. Fedhii ofii malee, kabajaa ofii malee, kabajaa keessaniif, fedhii keessaniif, yeroo keessaniif dantaan qabu. Maammushiin waan nichoo number one. Raqama tokkoffaan maammush. Inuma hin dalagullee, inuma hin yaadullee, wajjin guddanna siin jedha inshaallah. Wajjin guddanna. Sawiyyee. Inde guddannaanu biyya arabaa dhufnee maatii keenya dalagaa jirra. Guddannaanu jireenya teenya jijjiiruuf dachee nyaanneetiin shinti beetii hambaa keessa qoraafamaa jirra. Kamaalan kaa gadi deebi'ee isa wajjin guddadhu. Intalli teenya guddattee nulleen jijjiirtii, ofilleen jijjiirtii jennaanu maatiin keenya inshaallah biyya laga qaxxaamurseetiin biyya hambaa na erge. Kan maali ani kaa gad deebi'ee isa wajjin guddadhu waggaa meeqa muluu biyya arabaa fagga'e. Indee ani yoo wajjin guddanne siin jedhuyyuu, wajjumaan guddanne yeroo siin jedhuyyuu, ani guddadhe jedhiin, ani maatiin kiyya guddadhee, guddatte intalli teenne jennaanu biyya arabaa na erge dassay kalaas. Maammadoon ati maamush hin jedhamtuumi. Bana ani waa'ee maamush yeroon haasa'u, maamushiin hin sooru, hin soorrellee. Maamushiin ittiin heerumne, ittiin heerumullee. Jireenya kiyya keessas maamushiin jiru. Inkanan jaalalaanii miti, bultiini miti. Dhiironni naannoo kiyya jirtu allaa isheen dachee nyaatanii kan fidan. Dachee nyaatanii, rakkatanii, cinqamanii mallaqa kan fidan. Sa'aatii barbaadutti, sa'aatii, wallaahi aziim, anarraa osoo hin taane sa'a barbaadutti isaanirraa fuudhaatiin hin jiraadhaan. Like inuma dhalatte kaa dhiirri takka takka kan dhalaa ishitti gootu. Ni balaachuu, garuu dogongorri shamarra jira. Sa'aatii amma akkana gabbayee dhiira arrabsuu, dhiiratti dubbadhu, waan dhiirri na hojii haasa'u, waan hiriyaa godhadhu, waan heerumu minaamin isinitti fakkaatu isin. Ina qorichoomaaf na soqani, ana qorichoomaaf, dawoomaaf akkanumatti lafa na kaanii na qallabanii na jiraachisuu na soqan. Ani hin fedhu malee. Ani harka dhiiraatti itti buluun fedhu malee, harka dhiirri na kaayee tan shiroo fidii, tan barbaree fidii. Asbeeza mana keessaa dhume, daa'imni pamparsii irraa dhume minaamina kana cinqii akkanaa waan hin feeneefin dhuunfaa kiyyatti dhaabbatu jira malee, waa hunda cal godhee itti dhiiseetiin gara bultiitti yaa adabadheen ta'a, garuu hin taa'u, hin ta'u. Osoo inshaallah akka arabdootaa kanatti ATM kiyya irratti ilaal ji'a ji'aan dirhaaman wayi dammoo birrii biyya keenyatiin naa galche, wacii manaa cufee, wacii ijoollee ofii cufee, wacii waa hunda cufee, tunteetii tan hiriyoota ta'e wajjin faafash ittiin jettu rahaa jedhee, osoo mallaqa akkaawuntii kiyyaatitti dhiira naanaquu argadhe, hin taa'an. Dhiman teenne jala inuma dalaga deemee, dalagaa tamuu haa taatu, bahee ima gala, qixxama isaa bahee gala. Maa mana namaan dalay keefi keefi anummaan oolee sammuun tiyya firii taatee haa galtu. Isaan taa'ee inshaallah uffata irraa miica, nyaata dalagaa, mataa kiyyatti sagaddaasaniin booda indee በነገራችን ላይ Faafi, ati heerumi maammush si haa gahu. Ani immoo dhala makkanaa tanan na guba. Dhala makkanaa tanan na guba jennaan nadhoolee ofirraa dadhabe. Hin heerumtu, raaha. Waa gaarii naa yaadde ta'u ofiitii bara hanga eegeen balbalaatiin hin eegeen gubataatiin hin coggaarra gubatee expired fuulli maadiyaatii baase, hin heerumtu, raaha. Habibti. Hende ani fuulli bara ambaashaa na fakkaata, qaamni kee ambaashaa na fakkaata. Laal, sa'a barbaade ba'ee amma isaa live kanarra akkatti iyyee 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 halkan kana deemee meeshaa tiyya guuradhee, ordera tiyya baafadhee, sa'a barbaade rafee, sa'a barbaade ka'ee, maa raftee, maa bilbilan kaasinii, maaliif bilbilli kee busy ta'ee, bilbila maalatti naasee hin jiru. Hin heerumtu, khayrii naa yaaddaniiti amma kan heerumtu jettan. Wallaahi laziim, khayrii naa yaaddaniiti isin. Umriin sirraa deeme, heerumi. Sanuu umriin na tuyxan. Ani osoo uleen deeme nan qocca'an, osoo akkatti uleen deeme dulloomee nan qocca'u. Jireenya kiyya jiraadhee, life kiyya jiraadhee, dhugee jira, nyaadhee jira, mana tiyya banadhee seenee jira. Eessa abbaa kee turte jedhee kan fuuldura kiyya dhaabatee na xixu hin jiru jireenya kiyya keessatti. Ilaal, dhalaa takka jireenya isii keessa dhiirri waan jiraatu, dhiirri yoo jiraate hin baala gooftu, yoo dhiirri hin jiraatin ni baala gooftin. Never. Sammuu keeti kasi gorsu. Okay, ትልቁ ዳኛ ለሰው ልጅ ጭንቅላቱ ነው። Dhalaan takka tan baala gooftu waan hin jiruu isii keessa dhiirri hin jirreefi miti. Waan hin dhiirri baalagummaa immoo yoo dhiirri jiruu isii keessa jiraate baalagummaan dhiistu, dhalaan baalageen inuma deddeemti. Isinii galee? Kanaafuu dhala mata ol cabsa. Hin heerumtu. Ta heerumte dadhabnee shaarmuxa amma. Ta heerumte ta kinoo as dhaabbattee kiloomeetira meeqa mulu iyyitu. Tan heerumtee biyyaa baate, ilma argattee biyyaa baate shaarmuxa dadhabnee iyyuu, wallaahi laziim, tabii ta nagaa qabdiyyuu, tan dhalaani lafaa dhuftu ganaa kan maatiin barumsarraa baaseetiin hin argine nagaa qabdi. Guys, warri amma yeroo akkanatti taa'an isiniif jedheen gorsa. Raahaa waraaba amma yoo teettee raahan. Warra heerume kana jettu hundaa miti, garuu ani natsaadha, maan rakkadheen nan ilaallatu. Warri osoo jaarsa qabdan, osoo mootuyyuu ilmoo biyyaa qabdan likiskistan isin ilaallata. Baazawii an gorsa kana waraabuuf isinii fi raahanii yeroo gorsa dabarsitu confidenceiin dabarsiti. Maaliif confidenceiin dabarsiti beektanii? Namni bultii keessa jiru bultii keessa hin jiran wal adda, haasahullee, uffatullee, dubbatullee, deemullee wal adda isinii galee. Anamma osoo amma akkana bahee naasahaa viidiyoo isiniif hojjedhaan jedhe natti hin tolu isinii galee. Kanaafuu amma raahaa wanni isin yoo raabuuf, ijoolleen hedduun warri YouTubeii kiyya kana hordoftan raahaa nuu fidii nama naan jedhe fa'aa jira jechuudha. Yoo ofii beeytan commentii jalatti anis siin jedhe jechuu hin dandeettanii. Na achumaanuu immoo keessatti gorfadha, dubbiin isii dhugaadha. Sijjamar wanni isiin confidenceiin akkana haasoftuuf waan dhiirarraa fi nyaatamuu irraa bilisa taateef akkana confidenceiidhaan haasoyti isinii galee. Amaariffaanillee Oromiffaanillee haasaa fi gorsi isiin dabarsitu kun dhugaadha. Sahiiha, ani waa meeqa arge, afaan kiyya qabadhee cal'isuu filadhe. Akka nama miidiyaa ta'e YouTubeii hojjedhu, TikTokarra deemu, wallaahi billaahi waan dhufanii ijoolleen keenya natti himatan, warabbal ka'aba maaluma naan jette akkana gubadhe jettee shamarran teenas ni galte. Kanaaf gorsa raahaa kana isinii waraabuu fedhe, ammallee ittiin isinii dabalaani baazawee bakki si warra ilmoo qabnaa min jetteef jedhee qoosaaf malee annan ilaallatu. Abbaa warrumaan kuun illeen bar hundaa miti. Ka dhiirri illee nyaataa jiru xanqaaqaan ka birruu fi qabate ima jira. Kanaafuu inshaallah keessatti uf laala. Gahee isiniin haa jedhu, gahee ofiin jedha. Nama sossobee isin nyaatu, birrii keessan nama sossobee baqa dammaqaani. Kalaas yoo ka gorfamtan taate viidiyoo kan isin waraabe. Deemaa namtichoon kun hangam na hojii tura. Ana ka ulfaa'u, ana ka da'u, ana kan ijoollee tiyya wajjin cinqamu. Ilmi dhiiraa hin ulfaa'u, bakka barbaade deemee ta barbaade fuudha jettee birrii wayii ol hin kaattu. Kaate kaakinoo takkatu inni tare ka biraa fuudhemi natti ulfeessee deeme. Na dhagaa, hisaabni teessan rabbal aalamiin wajjin, raahaa wajjin miti. Nan galchu ani ta galtu ta jahannamaa fi jannata si galchu rabbii tokkocha. Dhalaan saba biraa wajji jiraattu, dhalaan saba biraatitti deemteetiin hin heerumte, fakkeenya isinii maali? Nama beeku jira waan ta'eef, 500 haa ta'u, 200 haa ta'u, ol kaadha. Waan ol kaatan gadi fuudhan gatii ta'eef. Wallaa lazii Dubaay kana keessatti ani namoota nama amma wallaahi lazii nama amma da'uuf bulii muraasa isaa hafee nama baay'ee cinqamu beekaa. Inni deemee kan biraa fuudha, isiin da'uu fi torbee 2 tofe. Torbee 2 garuu jireenyi wallaahi lazim waan deemtee ittiin kassasitee, waan ittiin deemtee ittiin isa itti gaafattuyyuu tan dhabde jira. Inuma na dhalama ebade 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 sira meeqa eshi meeqa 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 keessan gorsinee, meeqa kam keessan itti himnee. Wallaahi lazim ani umrii kiyyaani hin heerumnes, hin deemnes, bultii namni akkatti dhiira wajjin jiraatu kanas hin jiraatu. Laakiin dirqama heerumuu hin qabu, dirqama ilma argatuu hin qabu. Ani jireenya namni tokko bultii isaa keessatti wani waa'ee karoorfatee jiraatu keessatti tokkoffaa. Isa lammaffaa, mana madaamii yeroo teettan, yeroo kontiraata jirtan, waan ala keessa jiru kana dirqama ala jiraattaniitiin arguu hin qabdan. Namni waan tilmaamu, namni waan madaalu, namni waan hubatu. Inni nama qaruute jedhamu bar nama sammuun isaa bilchaatina qabu wayi dammoo waa'ee ni tilmaama, waa'ee ni xiinxalla namni jedhamu halaala waa beeka, halaala waa hubata. Ani yeroo mana madaamii jiru waa'ee bakkee jiru kana takkaa lamaaniin dubbataa ture, takkaa lamaaniin gorsaa ture. Wallaahi lazim bakkee baheetii miti, bakkee bahee jiraadheetii miti, ijaazaa qabaadhee, raftii qabaadhee, mana ijaazatti irra zooreetii miti. Reality raasu akkatti ni beeksisa. Ijoolleen teenya likkiin isaanii akkattu ni beeksisa. Kanaafuu okay lebollikishne. Kireema baadiyaatii kam? Dhalaan mana ijaazaa kireessitu si jammir matatu dhukkuba wayii Maammadoo yaasa. Kireemii baadiyaatii kam? Xiqqashoo san kan Khadija bira jiru. Kanneen kan Khadija bira jiru. Akkasii alaa kulli haal. Birrii meeqa ree? As kennitti barreessaa. Birrii meeqa naaf erge? Tanii haa dhaggeeffatan malee shanaafattuu yoo Maammadoon dhaqeetiin hin qaama isiin tuttuqin dhalaa waan taate ittiin fakkaanne baalagee akkanaa tana indoom osoo na laaluu baattan iyyuu dakkaa fi osoo maalummaa keessan beekee block isin godheetiin of jalaa iyyuu isin ari'ee yaareet dheedas na jedha. Ati amma dhiira malee jiraatu, ati dhiira malee jiraachuu hin dandeettu qashtii natti himme. Yoo dhiirri isin hin goroggorin jiraachuu hin dandeettanii ani inuma na ajaa'iba. Qoy namootiin biyya arabaa kan hoggaa 10 hoggaa 10 wayi jiraatan kuni kinoo dhiira malee jiraatani. Eshi isaan akkamiin jiraatan?